Assalaamu Aleeykum. Seenaa ajaa'ibaa ta rahmata Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ballina nu agarsiistu. Adadaan seenaa tana yaadadheen ballina rahmata Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa na agarsiisa duba obboleeyyan kiyya. Yaa ka gartee dilii hedduu dalagee sheeyxaanni abdii isa mursiise. Dhiiroo aniin kun yooniin toobadhe gartee nama gaarii numan tahaa jettee Rabbiin naa ni araaramaa jettee atiin kun yaaddu mee seenaa tana keessatti of laali duba. Walaleessaa afaan Arabaa tokkootu jira. Nama gartee walaloo fisqiidhaa, walaloo daangaa Rabbiirraa waan baate, waan baalagummaa walaleessoo keessatti nama akka malee beekamaa tokkootu ture duba. Dhalataa biyya Iraaq ka gartee magaalaa Basraa keessatti guddate Abu Nu'aas. Inni kuni gartee nama walaloon isaa hundinuu gama zinatti nama yaamtu, gama khamrii dhuguutti nama yaamtu. Afaan Arabaa, adaba Arabaa walaloo keessatti namni hanqa isaa jallataa gama jallinaa nama yaame inuma hin jiru duba. Abu Nu'ees kun gartee maqaan isaa ka guutuudha Hasan bin Haani bin Abdul Awwal jedhama. Magaalaa Iraaq keessatti dhalatee biyya Basraa keessatti guddate duba. Zamana Abbaasiyyootaa, zamana gartee Imaamu Shaaficiinis lubbuudhaan jiru magaaluma takka keessa gartee Imaamu Shaaficii waliin jiraate duba. Innaawaa gartee jallina nama yaamurraa kan ka'e walaloo beekamtuu, walaloo jallattuu, walaloo gartee gama khamrii dhuguutti nama yaamtu qaba duba. Innawaa jallina isaa keessa maal je'ee walaleeyse beeytaa? Daci almasaajida lilcubbaadi taskunuha. Lakkisi masgida, masgida irraa deem fagaadhu, molokseen gartee dalagaa hin qabne, warri useetuma masgida galuu barbaadu molokseef masgida dhiisi je. Waxif binaa hawla alkhummaari. Nu yaasi gartee mana gartee farshoo dheeynee haa dhudhuuynu haa taphannu. Maa qaala rabbuka waylun lilladhiina sakaruu innamaa qaala waylun lilmusalliina. Rabbiin Quraana keessatti isaanowwan khamrii dhugee sakhraaniif ibidda jahannamtu jira hin jenne, warra salaatuuf Rabbiin waylun lilmusalliin je'eeti nu yaasaa masgiida dhiisaa je'ee nama gartee akkatti innawaa gartee diin islaamatti qishnaa godhuu ture irraa duba. Mootiin hogganii fi gartee walaloo isaa tajallinaa tana dhagahe yaamee duba adabuu barbaade. Maal je'ee mootillee garaa laalfifate, nuti gartee walaleessaan Rabbiin Qur'aana keessatti washu'araa'u yattabi'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun. Nuti walaleessitoota irra maa laaltan? Gartee nuti jechuun bar warra jajallatoodha, warra gartee bakka hundaahuu bakka isaan yaammatanii fi bakka namni isaan hin yaammatin, bakka isaan nyaattee fi bakka isaan hin nyaatinis warra hoqqatu ofirraa na lakkisi je'ee kadhatee gartee mootii harkaayis bahe duba. Duuti namarraan haftu walaleessaan jallataan kun gartee duba obboleeyyan kiyya du'e. Imaamu Shaafi'ii itti yaaman duba. Kottuutii janaazaa isaa irratti salaati ja'anii gartee kadhataniif. Lakkii abadan Abuu Nu'eeysi yoo taate inuma irratti hin salaatu. Isa jechuun nama beekamaa nama gartee jallataa jallisaa gartee guddaa kana abadan ittiin salaatu jee duba. Duba akkuma nama haanii gartee dhiqanii kaffananii awwaaluudhaaf yeroon ishii huccuu irraa baasan keesha isaa keessaa waraqaa xiqqoo takka irratti gartee walaloo waa muraasa katabee du'e duba. Hogganii fi gartee walaloo san laalan akkana jetti walaloon. Yaa Rabbi in cazumat dhunuubii kathratan falaqad calimtu bianna cafwaka aczamu in kaana laa yarjuuka illaa muxsinun fabiman yaluudhu wayastajiiru almujrimu adcuuka rabbii kamaa amarta tadarrucan فإذا رددت يدي فأي باب أقرع ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك ثم إني مسلم. أكن جت دبولولون يا ربي إن عظمت ذنوبي كثرة دلنتي يا باي أتيو دانغا دبرت اللي فلقد علمت لقت بخيت جرا بأن عفوك أعظم irra namaa dabruun gartee araaramni kee akka irra guddaa tahe nin beeka yaa Rabbii kiyya. In kaana laa yarjuuka illaa muhsinun, yoonii fi gartee namnummaan gaariin ka si abdatu ka si gartee gama kee dhufu taate yaa Rabbi, fabiman yaluudhu, eenyutti irkatee eenyu maxxana, wayastajiiru almujrimu, eenyu ollaa godhatu hoo gartee mujrimni akka kiyyaa kun game eenyu dheeysa yaa Rabbi jee duba. Adcuuka Rabbii kamaa amarta tadarru'an, yaa Rabbi akkuma ati gartee nu ajajatti of gaqqabee of xiqqeeyseetiin si karadha. Fa'idhaa radatta yadii, yoo harka kiyya gartee gattee na deebiste, ofirraa na argite, fa'ayyi baabin aqra'u, ulaatamiin dhadhawaa, ulaatamtu na baasaa, karamiin deema yoo ati gartee yaa Allah ofirraa na ariite ja'a duba. Maalii ilayka wasiilatun, wanni gama kee na dhaqqabsiisu, wannin gartee ani abdadhu waa hin qabu, illa rajaa, yoonii fi abdii hamilee gartee si kajeeluu taate malee, wajamiilu afuka, ammallee gartee irra namaa dabruu bareedaa keessan, gartee araarama gartee kee ballaaqsan yoo taate malee, yaa Rabbi. Thumma annii muslimu, eeganaa ani muslima tahuutu gartee takkittuma tanan abdadha malee, rahmata kee bal'inaa fi abduma gartee sirraa qabuu fi ani muslima tahuu yoon abdadhe malee, wanni gartee ani abdadhu hin jirtu, yaa Rabbi irra naa dabri je'ee walaloo katabee kiisha kaayatee du'e duba. Imaamu Shaafi'ii bira deemaa dhufan duba. Isaanummaan reefu gartee kooturra salaadhu ja'anii didan san, gartee Imaamu Shaafi'ii walaloo tana kiisha isaa keessaa agarre jennaan, walaloo tana dubbisee Imaamu Shaafi'iin akkaan booyee, gartee garaan isa mararee, irratti salaatee, gartee akkasitti awwaalan. Namni gaariin gartee zamana san jiru keessaa, warra saalihtoota keessaa, manaamaan gartee Abuu Nu'eys kana manaamaan arkanii, abuu Rabbiin odeessi, akkam si godhe, akkam taate, hoo booddeen tee akkami, jannata seente moo azaaba ja'anii gaafatan. Duba dila gartee jallina kiyya san walaloon boodarra katabee kiisha kaayadhee du'e san, saniif jecha Rabbiin naa araaramee jannata na naqe ja'a duba. Wasadaqa rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam. Gabrichi tokko gartee diliidha dalaga, hanqa isaa fi jannata jidduu taakkuun takka qoftu haftu, akkasi gartee dalagaa warra jannataa dalagee jannata seena jee duba. Diliin hanqa feete baay'attu, hanqa feete Rabbirraa fagaattu, hanqa feete gartee abdii murtee yoo jiraatte, kottu gama Rabbii. Rabbiin sa'a ati deebitetti wallaahi diliitii hunda sii araarama. Yaa Rabbi in cazumat dhunuubii kathratan falaqad calimtu bianna cafwaka acdamu, in kaana laa yarjuuka illaa muxsinun fabiman yaluudhu wayastajiiru almujrimu, adcuuka Rabbii kamaa amarta tadarrucan, فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم، فإذا رددت يدي فأي باب أقرع، ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك ثم أني مسلم.